أنا مو منك بندي منك وبندي قصدي سنتين وجنا سو نجم ما سو دندي سو دندي سو قصدي نانسي وجنا سا كمري غونا جت ميري أسيت تومارة كوكا بسابا كذا كيفات منهم تجريلا نما تو كونشانغاي شو أنا ما سيكو فات وجه هاسوفنا رجع وجه ولي هاسوفنا وجه هاسو دندي سو ما أنا رجع وجنا سو تم يومي رجع سنتي دي قصدي هاسوف تمنا سوف تودي أولية بريداكو ما سودا دادي يوم منك يا بريد يجي ما سودا أسير دادي إلى مين نامنا رجع نامون أزرام كور رجع ده نام تكونغال جوالا سيما وجه هاسو دندي أنا وجه هاسو دندي سو دندي si wajjina asa marina wajjin goda jennan mari so datte mi disa asiti wana gafatu jette gafi si gafatu yo kana mo amma mana ke sanit amma kana gastini bana gasti dan haso to muna so saati kana na wajjinin qacellut nam tokko mana ke dan haso to muna so to hosti dan haso to na so dandetta na wajja amma kana si sena amma kana si gabbo si sena haso na wajja haso dandesu si wajjina sa sinja jujirame gurbade malta dabdo continue ittahafu no ka awwal maltate malto masoda tamana kiyetoni so jamal jira o ma singodu bara mal araba kan ke da ka kazi at kan namara sit samu at na bada de jenna me ka isa sa amma hosti ban namni rara isi ka kaduri to gawani jette di isi kan de ni ka amma kan hosti bana de me mana ko baneti wan takka namni wasin jiru injuru kaje lo matta amana wajhi hase tufu kadura tarotite ga da kisinje de amma hosti bana de me mana bana dai kana senyi wajhi haso na wajhi naso ta wajhi haso dandesu akimi rabde mo kam malu polisaki kun gurba kama za si wajhi na saji chujirami gurrin na gaula ilazi okay silazi qur'an ni jarabi momiti abdo so dada wa gosi ninjano ya jamaa wannan ne rugan sai da ne me gasti sai na hosti sai na amma kana na wajhin haso ta sinje chujira anga kadada shegin kesan Nan akka amantii keetii siifaa ta'u jedheera waan na ta'eef si fayyisuu danda'a. Kanaaf wayinii dhuguun cubbuun qabu jechuudha. Akka amantii keetii siifaa ta'u jedha macaafa qulqulluutu. Waa tokko si gaafadha. Wayinii dhuguun wayinii nama macheessa moo nama macheessu? Hin macheessa. Wayinii dhuguun cubbuu moo cubbuu miti? Wayinii dhugdee cubbuurraan fayyita? Bakka peenteedha mucaan akkas jedhaa rukun. Si jalee wayinii nama macheessu beeka malee wayinii cubbuutti nama fayyisuu hin beeku. Itti deebisi bichumatti meesiti buti. Haasa'u. Maalaan itti deebisa? Jechuun obboleessi taasise ammaa wanta nuun haasaa turre hin beekuun. Haasaa kee hin barbaadu. Kutaa macaafa qulqulluu asirra naa kaasti warri bakka inni itti wangeelina bukkee jira waan ta'eef bilbila irra tuutee baattu hundaa. Bakka inni foon koo nyaadhaa dhiiga koo dhugaa jedhu. Warro maalodha? Xoofoo kanatti sun adda adda. Waraqaa eegubbaa darroo. Maa yoom natti ergite hin ergine? Yoo annis 55dha. Waaqayyo. Dhiiga Yesuusii wajjin wal fakkaata jettee wanti dhunnaa jettee. Haaloo dhanni maqaan isaa inni ammaa kun wayinii. Isa wayinii gosa garaa garaa jira. An garuu miskiinaa. Gosa dhugaatii biyya komishaa. Addisu. Addisu. Oh. Ashal tokko istii na dhaggeeffadhu istii. Babaaleen ikkoo waliigalaan jirru nuni warra kiristaanotaa kana wajjinini. Jechuun eessayyuu nuni firooma biyya lafaatti hin qabnu biyya lafaa wajjin yoomiyyuu waliin gallu. Hanqaaqiin kaasimmee dhiyaasa malee hanqaaqiin ishii wanta dhufteef dandeettii. Hanqaaqaan jirru dhugaa siireesii madaa jechuun. Maal eessa hanqaaqtu silaas gaa'ela fuuldura waa meeqa gootu waan keessatti hanqaaqas. Nakkoon qabunni suni arraba baduun numni as manna keessaa dhokoni. Nama viintoo mindinno nama alkoolii fuudhee dhiiga Yesuus jedhee alkoolii dhugaa oolu wajjin akkamitti naasaa amman. Addisu arraban badiin itti siireessi jechuun amantii kee namni tuqaaru hin jiru mitiree amantii namaas hin tuqin akkasuma. Dhufteettan si keessummeessa baasii. No aniyyuu akkasuma sagana taanan. Itti fufna. Garuu macaafa qulqulluudhaan nama sirrachuuf karaarra jiru yookiin amantiin kee karaa sirriidha taanaan ati yoo nama amansiise rakkoon qabu. Anis akkasuma amantii ati karaarra kaatee jirta tana macaafa yoon si dubbise rakkoon qabu. Amantiidha. Arge naa dhufeera. Saalii.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. علي نما ودي نما أكمل مالو ناجر تات أرمى وانا ران نجي ما هني واي بين تواصل تو أكن جراني مالو الكولي نما ما تشيسو سوني ويني ويني إيجا يسوع كريستوس إن فكاتا وانتا تيفي نبني ويني دوجي إن فيا إن كل جرو أمانتي لان نقول أبدا غافر دو نونجراني ويني نما ما تشيسا مالي نما مفيسو الأمور ما تاجرا نندو كوغوري فينا ساني تيارن سنة فينا ما تشيناتي ويني نما ما تشيسا نما مفيسا دلاكي مناتي ما تمتو أشمان جاتوني فينا ما تشينا فيسا بر فينا ما تشينا كان نما ما بس ما وجينا ساي وجين تمري دفا دقيقة لما فدي Wait. أكم نجا Nagaa kooti galata Yesuus akkamitti? galata rabbal izzaa abbaa yesuusi galata gooftaa yesuus Yesuus gooftaa ta'uu isaa sumaan ragaa baateetta waaqessi eebbisuu haa lakki bo'aan gooftaa yesuusitti nama na bar gooftaa yesuus beektaa gooftaan isaa Yesuus Allah bar gooftaadha afaanni kee dhugaa beera. gooftaa yesuusitti nama na bar gooftaa yesuus Allah haa ta'u beeki ani gooftaa yesuusitti nama na Rakkoon qabu obboleessa koo maalichi barbaadde amma waan na gaafattu na gaafadhu. jirtaati nagaaraa Jira galata waaqayyoo akkam. gooftaa yesuusitti namantaa Yesuus Kiristoos isa du'a mo'ee du'aa kee ajaba isa deebi'ee dhufu gara biyya lafaa warra sattamanan gara ofii isaatiitti fudhachuudhaaf deebi'ee isa dhufu sana. ajaba mamma dhuguma namni du'a ofii isaatiin mo'ee eessaa yeroo inni du'e biyya eenyu bulche rabbeeti. Isa kana ammoo dhoksaa macaafa qulqulluu fooniin ta'e siyaasofta yookiin biyya lafaa keessa ta'e siyaasofta osoo hin taane hafuura kiristoositti taate ayyaanaan macaafa qulqulluu dubbistee macaafa qulqulluu si ibsa hafuura malee isaa namni foonii anaasee si amansiisuu hin danda'u macaafa dubbistee nana furii si ibsuu danda'a garuu. Rakkoon evidensii macaafaa geeffadhu geeftee koo rakkoon evidensii ragaan macaafarra jiru foon qiricaa wajjin wal qixa foon qiricaa lafa qabdee ol fuutuu hin qabdu mataa miila isaa wadhaba. Macaafa qulqulluun amma yeroo ammaa jechuudha BBC'n gabaasa gadda baaseen yeroo meeqa akka inni dogoggoree keessatti uumame himaara beektaa ragaan addunyaadha. Rakkoo kana kan itti fide ilma namaatu itti fide macaafa qulqulluutti malee macaafi dur nagaa ture. Amma foon qirca ta'e lafa qabnee lafa dhiisnu wallaalle yoo mataan gar tokko dubbate miilli gar tokko dubbata macaafa qulqulluu. Amma maal achi barbaadde shaan isaa se'e? Gooftaa Yesuusitti namantuu hin jedhe. Yesuus Kiristoositti nama naatiin jechaa jiraam gooftaa gooftotaatti waaqayyo abbaa waaqayyo Yesuus ofiisaati humna isaatiin homaa gochuu hin danda'u mateera gooftaa isaatti amani gooftaa Yesuusii nutti. Haa ta'u amma maalichi barbaadde waan na gaafachuuf itti na gaafadhu. Wanni ansi gaafachuu jedhee moo? Ati amantii qabdaa? Eeyyee qaba. Maali amantiin kee? Sitti meera Yesuusitti nama naatiin jedheera. Jechuun Yesuusitti amanuunii fi maqaa amantii keetiin itti mun adda dabar. Amantiin koo pheenteedha. Isti pheenxee ta'a kan jedhu ammati pheenxummaan itti lallabaarta pheenxee ta'a kan jedhu ragaa qabda uma keetii ati ta'uudhaaf. Pheenxeen maqaa ofii keenyaa pheenxoon ofitti moggaasne osoo hin taane. Pheenxeen maqaa namni tokko isaan pheenxeedha jedhee moggaasedha. Maqichi kan maalirraa dhufe yoo jette immoo ayyaana pheenxaa qosteessa guyyaa 50 sanarraa dhufe. Akka irraa dhufe dhiisama. Sanarraa dhufe mogga'e. Qo'e mikinaati waan mi'eessu mikinaati waan busheessu. Kan pheenxee ta'a jedhu jira. Pheenxee ta'a kan jedhu jira caafame. Anammayyuu pheenxeen maqaadha malee pheenxeen ta'e hin himan. Pheenxeen maqaadha. Maquma kanaan Kiristaana Yesuusitti amani kan jedhu immoo jiraan. Yesuusitti amaneera maqaadha sin jedheera silayyuu. Maquma kana moggaafattee loogoo kana baadhachuudhaaf wanni fi ayyaana wanni jedhu jira hin jedhe. Maal gootaasi? Kennaan koo dhugaa warra dhugaa hin barbaanne bira maal goota sareekoo? Kennaa koo nagaadhaati. Nama Yesuus arrabsu bira dhaabbatta?
kennaa koo Qaadii nagaadhaa. koo deemti sagalee waaqayyoo dubbifadhu dhugaa isaatu siif wayyaa. Sagalee Kennaa waaqayyoo iddoo siigalee nannaa gashi maaloo. Kennaa koo kamidha beektaa? Akka isinii galeetti naa gashaa sagalee waaqayyoo isinii galeera yoo ta'e. Maal jedha seeta macaafa qulqulluu keessatti ijji isaanii jaamee jira, gurri isaanii duudee jira. Sagaleen kun isaan dhaga'uun barbaadan dhugaa kana maqaa waaqayyoo beektani malee waaqayyo waan hin beeknee fi isin ilmaan seexantootaati. Kanaaf dhugaa kana baruu hin beektan hin barbaaddanis. Kanaaf haadha koo deemti macaafa qulqulluu. Ati arrabsoo akkuma No, arrabsoo miti. nagaa fidachuu danda'i. Macaafa qulqulluutu jedha bar. Macaafa qulqulluutu jedha. Eenyuudhaan Isin jedhe? ilmaan seexanaati. Maaliif Kiristoosiin hin fannifamne, Kiristoosiin hin duune jettu miti? Hin kaane jettu miti? Kanaaf isin ilmaan seexantootaati. Warri akkas jedhu warri Yesuus hin warri Yesuus hin fannifamne jedhu ilmaan seexanaati jedhee caafamee jira. Ilmaan seexanaati eeyyeen. Jechuun yaada kee Malkaa kee. ibsachuu opiniinii adii yaada kee ibsachuun gaariidha. Kun yaada keetti ilaalcha dhuunfaa keetiiti. Warri Yesuus Macaafa keessa jira. du'aa ka'uu isaa hin amanne mucaa seexanaatii wanni jedhu caafamee jira caaffatee. Ilmaan seexanaati eeyyeen. Jechuun yaada Maqaa kee waaqayyoo hin beektanii, waaqayyootti hin amantanii, warri waaqayyootti hin amanne immoo ilmaan seexanaati. giiftii koo yaada kee Kanaafi- ibsachuu dhiisi. Yaada kee Ila ibsachuun isin irratti fudhatama kan tokko qabu. gaarradame waan gaarradame kana immoo waaqayyo guyyaa tokko isin irraa hunnaa jedhe akkuma Paawuloosiin Yesuus Kiristoosiin ari'ata akkasumaan immoo kiristaanota ari'achaa ture akkasuma immoo waaqayyo guyyaa tokko immoo isin gargaare ija qola kana Kiristoosiin akkan argine Kiristoositti akka namanne inni isin taasise keessatti warra addisuu raggaasaa minaamin kunniin duraanuu jechuudha hundee isaanii hundee isaanii waan hin fageessinee fi asitti nima hundee isaaniitti waan hin fageessine warri ganan kanatu nagarram isin rakkoo hin qabu. Yesuus sadarkaa isaa kan gabbuuse isin bar nuti kabajamee ol fudhatamee barsiise jennee dubbannaa. Kanaaf ilmaan seexanaa jenna bar. Kanaaf ilmaan seexanaa jenna bar. Warri Maali Yesuus itti fincaamee jedhu? ka'ee jira. Kan Itti jedhamee fincaamee caafamee jira jiru isin Yesuus immoo garafamee lakki jira. jettan. Itti fincaamee jira kan jedhu isinii miti garafame itti fincaame kan jedhu isinii miti Yesuusitti saqqalame kan Kanaaf- jedhu immoo barsiise jenna. Ol fudhatamee barsiise jennee isinii dubbanna. Deebisuun isaa ulfinnaafi malee salphachuufi miti. Inni anaaf Kanaaf waan jedhee argitan nama haasa'in abaaramaa waa'ee ta'e, Yesuus yoo hin inni beekne anaaf baradhuu jedhee fi- cubbamaa ta'e, akka nama cubbamaa, Akka gootu akka nama abaaramaa, Giiftii koo. nama abaarameetu jechuudha. giiftii koo Fannoo Saalee irratti gaddarbee muka namichi irratti fannifamu. mormii Inni dhabdeen anaaf ta'e. jedhee fannifamee hin darbu siif jedheedha. inni haasoftu Inni dhiiga isaa darbu. Giiftii kan koo dhiiga isaa dhangalaase siifisa anaafisiidha. afaan malee Agammaa maaliif carraa isiniif kenne? Seexanootaa fi Hamma dhiiga guyyaa marsee dhangalaasa. hammaadhaa carraa maaliif isiniif kenne seetan? Waaqayyo du'a namaatitti hin jaalatu. Du'a namaatitti hin jaalatu. Innumtuu du'aadha waaqa du'atti amantan. kennaan Waaqnummaan dhaggeeffatu keessanuu du'aadha. kennaa akka gootu kennaa ati afaan duwwaan qabaatin kaa gurras qabaadhu ishii akkuma haasa'uu dandeessu kana dhageeffachuu danda'i. Anis isin wajjin haasa'uuf yeroo hin qabu. Ani warra musliimaa kanaa waaqayyo Asa guyyaa taanaan tokko isin immoo gargaaree dhugaa kana boo'i qabatu gadi. mucayyoo fedhii kana. Boo'i gadi adaba miitaa jechi. Buustee kun amala hin qabdu akkuma amantaa isaanii sabarra icaasin Qoshaash. amantaa isaaniitti arrabsuu ajajaa. Yaachisitti hima. Kemaali kana amantiin arrabsiin bar. No waan Akka amantiin gootu kee haasawaa haasaa irta kan Namni naamusa akka islaamni haasawutti haasoftaa bar. Islaamummaan Jechuun adaba qaba waan ta'eef adabaan sitti haasaa jirra nuti. Yoo adaba beekte akka islaamni haasawutti haasayi. Jalqabuma irratti tokkoof tokko macaafa qulqulluutti amanna miti nuni. Yoomiyyuu taanaan macaafa qulqulluu wanta macaafa qulqulluu keessa jirutti amannaan. Ati quraanatti amantaa wanta quraana keessa irra jirutti amantu miti isinis akkuma kana macaafa qulqulluu 66 amanaa. Kamaaloo qo'eeti. Wanta macaafa qulqulluu wajjin wal qabatu yoo ta'e waan jiru si nagaafatti sitti himuu hin danda'a. Fakkeenyaaf Kiristoos bifa waaqayyummaatti ta'uusaa waaqayyo guutuutama guutuu miti Kiristoos. Anaaf akkasidha. Amma funcaamuu isaa soofte, reebamuu isaa soofte, di'uu isaa soofte miti du'aa ka'uu isaa. Kun macaafa qulqulluudha.
wanta macaafarra jirudha. Reebamuu isaa nama foonii ta'uu isaa nutti agarsiisa. Kun hundumtuu nama foonii ta'e lafarra jiraatee darbeera Yesuus. Nama ta'e dhalateera Maariyaam keessaan. Achi waaqummaa isaa du'amuu nutti agarsiiseera akka waaqa ta'e deebi'ee nuuf ofitti nu fudhachuu macaafa qulqulluu keenya jedha. Kanuma dhala dubbii. Giiftii kan qo'ate macaafa qulqulluu dubbistee waan amma haasofte kanaaf ragaa qabdaa. Eeyyee. Kamaalo naa obsi Kamaalo xiqqoo seenaa obsiisa. Ayye gaafa Akka gootu giiftii kan koo ate macaafa dubbistee beektaa? Nama macaafa dubbisuu jaadadha beektaan? Nan dubbisaan. Macaafa dubbistee beekta taanaani? Macaafa keessatti kan Yesuus fannifamuu fi du'aa ka'uu isaa hin amannee ilmaa sheexaanaati kan jedhu jira caafame. Macaafa qulqulluu keessatti? Warri du'aa kaafamuu Yesuus hin amanne ilmaa sheexaanaati kan jedhu tiksiisaan jira boota sanaafiti. Banime. Istiyoon argeen dubbisee hin beeku laasa kana bakka kana dubbisee hin beeku jiraate isa. Egaa asirratti wallaan nama meeqa irratti dubbatte egaa nama meeqa irratti dubbatte dogoggora kee tokko jedhee qabadhu bira darbe egaa. Si galee dogoggora kee amma dubbattee kaatee waan hin jirre dubbattee jechuudha. Anatu jedhee kee. Amma dura akkasiin jennee seensuun hin seenini kana haasoftee kaate tokko. Lammaffaa yoo macaafa dubbisseeta ta'e Yesuus eessatti waaqummaa isaa labsate barsiisee beekaa? Waaqummaa isaa moo? Yesuus maaliidha? Yesuus Kiristoos jedheen jennee amanna miti? Jettanii amanuun yaada dhuunfaati. Eeyyee akka gootu tokkoffaa qolaasaayis tokko 15 irratti maal jedha seeta? Kiristoos bifa waaqayyoo inni ijaan hin argamne ittiin namatti mul'atudha. Uumama hundumaas dhalatee jedha. Mata dureen isaa maal jedha beektaa? Kiristoos uumama hundumaa gararraa ta'uus ijaadha. Jecha kana eenyu kan jedhe? Qolaasiyoos moo Yesuustu jedhe? Qolaasaayis barreeffameeraanii. Paawuloostuu gara warra Qolaasaayisitti ergaadha. Jecha kana kan barreessee erge Paawuloos miti? Paawuloosidha. Kun yaada Paawuloos waa'ee Yesuus irraa nuuf himeedha malee. Wanta yaada miti kanaa saamu macaafa qulqulluutti sadarkaa yaada miti akka nuyi tamannutti akka jechuun asumaan dogoggora namni naasee. Macaafni qulqulluun kan keenya wanta ta'e tokko waan raawwate tokkodha malee. Hin aficcisiisinaa softaa. Kun yaada Paawuloos gara warra Qolaasiyoositti ergeedha. Yaada isaati yookaan almost yaada miti kun wanta dhugaa qabatamaadha. Haa ta'u sanumatti maara waan inni dubbatee ergeedha. Yaada opiniinii waa'ee Yesuus irraa ilaalcha qabu gaarummaa Yesuus inni uummataaf himeedha. Sii galee malee dubbii waaqaa miti kun. Dubbii eenyuti? Gabaabsinee jechuudha. Dubbii Paawuloosii jechuudha. Mee dubbii Yesuus fidate yookaan dubbii Yesuus dubbate naa fiduu dandeessaa? Yesuus ergamaa waaqaati. Irra turtu miti amma? Asuma jirra nu hin deemnu nu. Daqiiqaa tokko nee daataa bitadheen seenaa. Abshir yoo barbaadde siin bitaa sirraa. Daataan irratti citaa rashii haadhokko. Nakkaa sisteema immoo bu'aa hartaa gaa deebi. Addisu dubbadhu mee. Akkam gootanii waa'ee biintoo waa'ee wayinii. Maali isheen tokko angurran qabu afaan malee jennaan asirraa qabuufne afaan malee angurrinatti hin jiru jettee boomichaan tokko asirra turte. Dhugaa dubbachuuf taanaan isaanii. Mbeetta gaasiif haaraa miti. Dhiiga Yesuus Kiristoos kan isaan fudhatan suni. Namni fudhataa turres kan kennu immoo viintoodha. Viintoo waanuma inni diimaa ta'eef dhala. Dhiiga waan diimaan kamiyyuu carqii diimaan dhiiga Yesuus irraa ta'e. Viintoon. Aan kan jedhu firiijii kamiin keessa ture? Firiijii kamiin keessa ture amma biyya Israa'elii ka'ee fe'ame. Hin abbaa saamee moo dhiigamma kana baay'atu immoo qaba. Wallaahi kanaan kan dhibee na gaddisiise na dhiisuu didee viintoo suuqii irraa bitaniitu kan isaa dhiiga Yesuus jedhanii qixxaafaa hojjetu laa qixxaafaa bitanii toshanii ka'anii kun immoo foon Yesuus. Foon Yesuus qixxaadha moo?
Wallahi raajota sobduu afuuftuu biyya keenya balleessaa jirtu. Rabbi guyyaa borii mataa ishee gad deebisee guba. Yoo isheen utuu hin toobatin duute wallahi firdiin jara cimaadha. Kan ummata kanaa guutuu baadhatu bar. Kan ummata wallaalaa jala deemuu kana ameen duwwaa taa'ee jechuu malee homaa tokko. Miira keessa galanii bee sobumaan harreelluu iyyaa jedhanii korniisuu tuquu malee waan tokko hin beekan wanni isaan beekan hin jiru. Nama fayyaa fuudhanii charchii fidanii nama fayyaa kan hin dhibamin promooshinii ittiin hojjetu. Ma argiteetta miti bishooftuutti qeesii waldaa ortodoksii keessaa dhaqee qoratanii seenaa isaa qoratanii wambarii irra teessisan illee walitti beeksisanii maqaa isaa walitti himanii tokko biiroo keessa taa'ee maqaa isaa ergaa fi tajaajilaan immoo achirraa maqaa isaa waama dhukkuba isaa wajjinitti hima. Ati qeesiidha miti qeesii akkasiitii miti daakonni. Wallahi baay'ee nama dhiba beektaa. Wallahi marrajaadhaan hojjetu beektaa waan hojjetan marrajaa diraamaa bakka fiilmii addunyaarra jirudha. Angaruu kan na gaddisiisu uummatumti kun ganazzabuu dadhabee hamma kana jala oofamee marga nyaadhaa yoo jirre jedhamu duukaa marga nyaachuu isaa kanatu uummata sa'a. Wallahi nama jechisiisa. Bara amma yeroo darbe Afrikaa kibbaatii marga nyaadhaa innaan uummati marga nyaati jedhani. Tokko immoo gara Aljeeriyaati amma illee manadhaa jira paasterii nabiyyuu isaaniiti akka iyyuu cufaa iddoo kana. Bara 2025tti bara 2025tti galaanatu uummata fixa raajiinatti hime jedhee tuunni doonii hojjetee haasa'u qoyi nan fixaa nafichisiis daawwiti yoo obsa godhatte taa'e. Bara 2025tti bara dhumaatu dhufa gooftaa Yesuus natti himeera jedhee tuunni doonii hojjisiisu qabanii amma hidhameera miti. Bara 2025 darbee 26 galleerra amma kun. Kijibdoota raajii kijibdoota akkasiitu uummata keenyaan taphataa harachuu barbaadeen daawwiti yaada qabdaa? Gaaffii qabdaa? Asirratti yaada tokkoon qabsa. Tole. Nagaan isiniif haa ta'u. Nagaan kan eenyu kan Yesuus moo kan Waaqaa? Kan Waaqayyoo. Yoo kan Waaqayyoo ta'e nuuf haa ta'u amiin. Amantii namaa arrabsi jedhu jira. Namni amantii namaa arrabsi hin jiru. Raajii soobduu arrabsine malee. Yesuustu arrabsisa. Namoonni macaafuma keessatti nama arrabsi kan jiru jira. Namni nama arrabse ammas hin jiru. Raajii soobduu garuu Yesuusumatu waa'ee isee dubbati. Ganaa dhufti jedhee. Bakka kamitti iyyuu abbaa barbaade maaf hin ta'in arrabsi. Maaliif hojjetti amantiin nama kamiyyuu wal qixa. Maniif nama arrabsu barbaachisaa miti jechuudhaaf obboleessa kuwan. Fittee. Laakki finne waggaa fi barbaade na gaafachuu dandeessa. Waa'ee gooftaa Yesuus irratti nama gaafachaa ture kan amma dubara asirraa tokko argee kanan ture. Lafaaf samii kana kan uume eenyudha jalqaba. Tokkicha Allah hiriyaan qabne. Allah kan jedhu jira. Allahtu lafaaf samii kana uume kan jedhu jira. Eeyyee macaafa logaa rabbifaatiin barreeffame. Macaafa logaa rabbifaatiin barreeffame qabda. Seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa tokko bani. Seera uumamaa keessatti Allah jedhamu Waaqatu uume jedha. Jechuma Allah jedhuun jira. Barreeffama kan afaan Arabaati wangeela yoo firkaa qabaate bani ilaali. Appilikeeshinii isaa yoo barbaadde buusi. Yoo barbaadde waraqaa isaatiin bani. Maaliifati walitti sinaaf xaragaagomnee walii deebisna. Gaafii bareedaa. Eeyyeesuma sin jedha Arabar. Allah jechuma Allah jedhuun jira. Dhaggeeffadhu hin jarjarin. Macaafuma keessatti macaafa seera uumamaa keessatti Waaqayyo calqaba bantiiwwan Waaqaa fi lafa uume jedhamu hallaan lafaaf samii uume jedha. Isuma dhaqee Arabiffaan dubbisii yoo firkaa qabaatteen sin jedha obboleessa Arabiffaan qabdaa. Oromiifatti barreeffameetiin jalqaba Waaqayyo bantiiwwan Waaqaa fi lafa uume jedha. Maa jalliftu dhugaa beektu maaliif inni dhugaarra gara jallisaatti? Waaqayyo jechuun Allah jechuudha kaa. Waaqayyo jechuun Allah jechuudha. Anamma afaan Arabiffaatiin wangeela firkaan qaba.
kan afaan Ingiliffaa of harkaan qaba, kan afaan Oromoo, kan Amaarinyaa of harkaan qaba. Kan afaan Arabiffaa yoo qabaatte kan afaan Arabiffaa yoo qabaatte Allah jedha. Allah Wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 6 gubbaa irratti dubbisime maal jedha? kana dura walii galleen naan siin bana siin dubbisa. Asirrattuu sii gadhiisna barre mana guddisnee rakkinni jiru abshir kanaaf. Mee dubbisi maal jedha? Kan amma naa deebiste kan ammaatti amantee barteetta. Quraanuma keessatti bakka kam naqi? Calqaba waaqayyo bantiiwwan waaqaaf lafa uume jedha malee hallaan homaa gochuu hin danda'udha. Jechi waaqa jedhu akka Allah ta'e beektaa? Eenyutu Addaamii fi Yohaan uume? Allah waaqa jedha. Sasin afaan Oromootiin waaqa jettu. Allah jettaan kanaati. Afaan Oromootiin waaqa jetta. Nuti afaan Oromootiin Allah jenna. Obboleessa koo maal osoo beektumaa dhugaa dabsita kuni Allahan hin uumne mi Addaam fa'aa waaqayyotu uume. Waaqayyoodii fi Allahan hiikni isaa tokko miti taanaan obboleessu gaaffii kana baay'ee gaaffii kanatti ta'e tokko fa'aa jaala suuruma keessan kana gubbaa irratti 400 fi 19 gubbaa irratti jechaadha naannoo san irratti. Obboleessa kiyya tartiiba haasaa eeggataan deemtaa? Gaaffii gaafataan jiru addoo barii wal keessa barqaa jira. Mormii tartiiba gaaffii gaafattuu ni beektaa? Tartiiba haasaa yoo beekte haasa'ii jenneera jalqaba. Adisu. Taaliyyee. Obsi koy Daawit. Daqiiqaa tokko obsime Daawit. Miira kee abii gororra sadan lamaan tokko liqimsiitii dura akkaataa dhaggeeffannaa keenyaaf seera manichaa hubadhu. Quraanni keenya Quraanni qulqulluun inni mudaa hin qabne jechi Rabbii inni qulqullaa'aan akkana jedheetu dubbata. Allaahun yookaan maal uume isa jedhee inni gaafatee fi Allah waan hundumaa uume. Isa kana immoo kan inni argachuu danda'u suuraatii Az-Zumar 3962 Allahan uumama waan hundumaati inni to'ata waan hundaatiidha. Suuraatu Al-Furqaan 25 irratti mudannee ilaalle inni waan hundumaa uume uumama isaa safaree sirnaan qopheesse. Kana jechuun wanti uumame hundinuu samii, dachii, nama, malaakii, bineensi, biqiltuun, ifi, dukkanni hundinuu isumaan raawwataman yookaan isumaan uumamanii jedha. Samiif dachii immoo eessatti uume kan jedhuu fi suuraatu Al-Baqaraa 229 irraati inni isa dachii keessa jiru hundumaa isiniif uume ergasii gara samiitti qajeelee isaanis samii 7 taasisee jedha. Ankeenya kana haasa'a fudhattuun fudhatta diddummoo hima dhiifta kunoo ragaadha. Rakkina qabu. Quraana isa kana addisu wanta hin finneef bar sila wanta hin himneef isa kana himuuf hin barbaanne maaliif quraanatti waan hin amanneef waan inni itti amanuun itti hima waan ati itti amantuun sitti hima waan uumaati qabattee jirtu harkaa qabdu wangeelaati baattu keessatti Allahatu bantii seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa afaan Arabiffaatiin kan barreeffame fuudhiitii naa dubbisi yoo jechi Allah jedhu achi keessa hin jiru ta'e anamman kiristaana sii ta'a. Injira sagaleen koo argitee daawwati kanneen isin walumaa gala isin jechuudha yeroo dubbistu ati waa'ee Yesuus duwwaan dubbisin internaashinaala ta'e addunyaa inda jeneraalii eewqatii waliigalaa qabaadhu beekumsa waliigalaa jechuudha. Beekumsi waliigalaa gaafa jennu kan afaan Arabiffaa maal jedhaa, kan Amaarinyaa maal jedhaa, kan afaan Oromoo maal jedhaa. Tiraasleetii irratti dogoggoroonni hedduun wangeela keessa jiru. Kana adda baafachuudhaafati yoo hin dandeesse ta'e afaan inni jalqaba ittiin bu'e sanan baradhu dubbisi. Gaafa islaamummaa taqabbalta. Allahan hin jiru wangeela keessa taanaan rakkoon qabu bar afaan kana afaan qabu. Afaan Oromoodhaani waaqayyo jechuun Allah jechuudha. Eeywa. Waaqayyo jechuun Allah jechuudha. Afaan Arabaatiin Allah jechuudha. Rabbi jechuun goofta jechuudha. Allah jechuudha. Rabbi jechuun goofta jechuudha. Goofta. Fakkeenyaaf Allah jechuun waaqa jechuudha. Ati Oromoodha miti?
jechuun mucaan daawwitiin beeku fakkeenyaaf allaachuu waaqayyo ta'uu isaan iyyuu sirraan nagee kun reefuu. Baruuf hin feene ka. Kanaafuu waaqayyo jalqabatti battii waaqaaf lafaa uume jettee afaan Oromoodhaan jette kun rakkoo maalii qabaree? Macaafa qulqulluu kan keessa jecha Allah jedhu baqataara kanaafan. Jecha Allah jedhu baqataa jira. Kanaafama dhiisuu Allah waaqayyoodha taana rakkoo maalii qaba afaan Oromoo fi Arabiif rakkoo maalii qabaree? Ati guddadhu laa milkaa'e ati dhuguma sirri baruudhaafis nama fedha. Nama fedha qabu baruufaati. Waliin xumuraaniifatamu. Ayyee. Calqabumayyuu afaan Oromifaatiin kan barreeffamee jiru calqaba waaqayyoodha. Lafaaf samii kan uume malee Allahan kan uume takka hin jiru. Biirii moo maal uumeeru? Allahan biirii. Ati koyi afaan Oromoo kana qofa beektaati. Dhuguma beekumsi kee gaddafamaadhaan kee paakeejiidha bakka. Paakeejii kaniiti waan ta'eef dhiisii wajjin haa ta'uu hin dandeenyu. Nuyi allimeetiidha abbaa addunyaa waadhaan keenya. Arrabsoodhaaf deemtuuti nama waa'ee kana. Arrabsootu hin taane wanni ati beekuu qabdu allimeetiitiin godhatiin akka addunyaa allimeetiitii godhadhu maleeti paakeejiidhaan hin fayyadamin beekumsa kan kee daawwiti. Yoo dubbiste Allahan kana nuumne sana nuumne kan kee ragaadhaan haasa'i tokko addisuu nammasii takkasee ka'e. Kan biraa wangeela ati baattu keessa Allahan jira hansiin jedhan. Dhaggeeffatu tokko immoo gaaffii ani qabu. Gaaffii kan biraa miti kana fixi dura. Amantee fudhattee bishaan itti dhuddeetta. Allahan bantii samaa dachiif lafaa uumuu barte. Oromiffaa waaqayyo tumee jedha. Haa ta'u Oromiffaan haa ta'u waaqayyos jedhe Allahas jedhe tokko ta'uu barteetta amma. Tokko Allah fi waaqayyo tokko miti. Tokko miti fidi ragaa. Tokko kan jedhu jira. Allahadha kan dachii samaa uume Allah jechuun tiraasilee afaan Oromoo. Oromiffaan na bira jira waan ta'eef tokko kan jedhu Oromiffaan na bira jira waan ta'eef nan dubbisaa bakka kamitti jedha. Jecha Allah jedhu tiraasiletu godhe gogolisisni. Allah gaafa jettu afaan Oromooti tiraasiletu godhadhu. Waan jedhesii maal jedhe akkanisii fi dadhabdimi. Waaqayyoon jedhu hoore. Waaqayyo jedha. Ati afaan Oromoo bichaadha. Of hin daangessinati gadi. Gadi of hin qabin. Yeroo akkasii adeemi immoo antinaa nama siin jedhe buusi. Baayibel baay Arabic amma daawuloodii godhu. Allaan kun daandii jireenyaati. Daandii jireenyaa miti daandii jireenyaatu isatti gala Allahatti. Allahan daandii jireenyaa utuu hin taane daandiin jireenyaa. Daandii jireenyaatti kan nama geessu kuni daandii jireenyaatti kan nama geessu Allahadha. Daandiin jireenyaa nabiyyoota ergamoota Yesuus fa'i daandiin jireenyaa gara eessaa geessu gara Allahaa geessu. Nabi Muhammad fa'i gara Allahaa geessu. Agartee? Yesuus daandii jireenyaati miti. Yesuus daandiitti qajeeshee gara Allahaatti. Nabi Muhammad daandii namoota qajeeshee gara Allahaatti. Nabi Museen daandii qajeelchee gara Allahaatti. Ergamoonni daandiidha. Daandii ittiin namni rabbitti gahudha. Allahan immoo itti gahumsa. Bolessa kiyya. Malee daandii miti kan Yesuus. Akkasin jedhu horii hattee baale seera uumamaa lakkoofsum macaafa Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 6 irratti immoo gara Allaatti geessuun jedhu mana anatti kana maneedha. Gara abbaa kootti naqaa kan jedhu malee dhaqi dubbisimee jira maal jedha akkasin jedhu akkasitti kana dogongora rakkooti. Eenyudhaan jedhe Yesuus saba Israa'el waadhaan jedhe bar kan saas paakeejiidha malee allimitidii miti Yesuus. Sibiran jiru yoo ta'e malee Yesuus allimitidii yookaan akka walii galaa miti ta'e kana namantaa paakeejii saba Israa'el qofaaf bitamee ergamedha Yesuus. Bakka kamitti akkas jedha saba Israa'el ati ila dhugummaadhuma isaatti jechaadha osuma beektu himaa daandii irra gortu daandii jireenyaan akka Yesuus Kiristoos ta'e beektu sinam. Saba Israa'eliif hoo? An Oromoodha. Maate. Saba Israa'eliif daandii jireenyaa. Atoo. Eshi. Daawit ati hin dubbiste malee hin hubanne beektaa? Akkas yaaduu kana gaafa dhugaaf firmaa isin fuuldura hin hubanne daawwiti hin hubanne ati haasa'e. Waan biraa jechuun miti bar gaafa barreeffamni tokko gaafa barraa'u sookoof soorgoo qaba jechoota gubbaa isaa qofa qabattee hin deemin dhokkataa isaatii fi mul'ataa isaas qabaduu deemi. Anoo Pheenxee irraa rakkina hin qabu Ortodoksii irraas rakkina hin qabu garuu ani musliima. Gaafa gaaffii gaafattu gaaffiin kun maal akka ta'e adda baafattee gaafficha gaafachuu qabda malee waanuma callistee jecha ta'e qofaaf hin fayyadamin.
muda fecha da duga ubadde tana wannan nasa jinnan ishi yattani furatan ka kanafi Ni furadha ragaa qabatamaa fidi. Ragaa qabatamaa. Yesus go maal taate ante Yesus gooftaa ramoo gooftaa mitam. Yesus moo? Haa. Koi. Yesus gooftaadha jechuun Yesus waaqa jechuudha. Adda beekte ati afaan Oromoo sirriitti gadi fide iteelii isaan beektu waan ta'eef utuu nama jabaa wajjinaa seenaa wayyaana. Goofta jechuunii fi waaqa jechuun adda adda boleessa. Ani fatu soo kophaan mattaasne baay'ee tokko natti tola isaan maas keessatti akkas ta'anii maal waan ta'eef baay'ee tokko agarsiisa waa'ee keessa maaliif yoo biyya keenya bar Hayila Sillaaseen gooftaa ture bar biyya keenyatti. Goofta jechuun shayuun aadii waan baratamaa sayyidi jechuudha hiikisaa. Hayila Sillaaseen gooftaa jennaani. Anu gooftaa. Obbo Addisuu nu gooftaa ta'uu danda'a. Gooftaa jechuun ko taafi yookaan waan jecha taraadha bar. Har'a namni waliin jedhaa jira bar. Saali sumarratti gooftummaa kositti argisiisu. Akkas kunoo. Ilaa kunoo miyuutiin si qabe mala natu miyuutii si qabe maal keedhan gooftaa keeti mana koorratti gooftaa keetan. Banadhamma. Goofta jechuun gabaabinaan kanuma goofta jechuun gabaabinaan kanuma obboleessa kiyya baan samuuttiin hin dhamainati. Oromeeffuma kana diiteelii isaa bartanii hin amantu. Aishi gootu ishii rakkina qaba. Allaan kun maal manu namaaf godha wayiin maal gochuu danda'a? Allahan si fayyaa kan si uumee si sochoosaa jiru waaqa tokkicha sana jechuudha. Kan amma ati akkati haasoftu riimootii si qabuu danda'u. Yoo barbaade galgala duuta jennaan har'a si furachuu kan danda'udha Allahan. Maal antee Allahan moo maal antee maal dhugaa daandii irra jallattaati akkas miti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi. Waaqayyo irraa kan tarrafe jechaadha. Namni tokko maana gochuu. Ustaaz asitti mee isin lamaan gaafii qaba isinuma lamaan itto. Arrafeeta machitu nyaa. Sarara jammarame eenyusa? Maal jette mee Allahni maalii hojii isaa maalii jettemi? Banadhuma akii. Eyyee. Okay. Yesus uumama moo uumaadha? Yesus moo? Yesus uumama. Uumama moo uumaadha? Dhaggeeffadhu Yesus calqabuma yoo jaraadhis wajji kaatii sittani maani. Gooftaa Yesus. Daawit al tokko Daawit. Waa. Sittani maa bareechee tanan. Anas miti anaaf ishii qofa taasaa jira namni kam haasa'uu hin danda'u. Dhageeffadhu na jala akka hookiin akka manaa baatitti hookiin akka nama saahira nama himuutitti haasa'ina. Yes yookiin no, yes yookiin no jedhi deebisi. Yesus uumaadha moo uumamaadha? Yesus moo? Uumaadha. Uumaadha. Dafii ragaas baasem. Wangeela Yesus uumaadha jedhu sanii as baase wangeelaan deemnaa miiragaan deemnaa ofiin hin deemnu kan murteessin hin ta'u as baase Yesus uumaadha ka jedhu san. Yesus moo? Yalla. Yesus ilma Waaqayyooti? Waaqayyo kam? Uumaadha jettee. Waaqayyo moo? Dhaggeeffadhu Waaqayyo isa calqaba bantii waaqaa fi lafa uume kanadha. Na dhageeffadhu Yesus uumaadha jettee bar uumaadha jette. Uumaa sanii naa fidi. Uumamaadha moo uumaadha siin jennaan maal naan jette? Uumaadha naan jette fidi as. Ishi. Naam. Ishi. Kanarratti moo? Naam. Okay. Kanarratti siifan fida ragaadha. Yesus calqaba wayyuu bantiiwwan waaqaa fi lafa kana uumedha. Kalas. Yaa. Kalas. Gaaffii biraa qabdaa? Ragaa isin fidadhu siin jette hin fidanne kaa dhiifama illee naa godhiti. Ragaa moo waaqayyoomti kun jechaadha gaafa gooftaa Yesuus ergu hafuuraan ture eeguu sun gaafa gooftaa Yesuus immoo Maariyaam durbarra dhufee dhalatu tokkodha isaan. Anamma Allah Rabbiin akka uumaa ta'e ragaa quraana keessaa sii fiduu nan danda'a. Kanaaf atillee erga Yesuus uumaadha jette fidadhu kootu nu lachuu walitti hin fidanne. Uumaadha jettee miti?
Uumaas haa ta'u, uumamas haa ta'u. Eshi. Uumaas haa ta'u, uumamas haa ta'u. Ani gaaffiin kiyya inni guddaa irratti dhufe allaamti kun maaluma godheedha? Maal hojjeteedha? Allaan maal akka godhe sitti muu callisii na dhaggeeffadhu sittan hima. Eshi. Allaan guyyoota ja'a keessatti samiif dachuu uume. Rahaa qoy. Laakki sirrii miti. Dachi kan uume Allah osoo hin taane gooftaa Yesuusidha. Abadhatti daawwiti bocabocin gaaffii kee olii gadi marqiin lafa itti samiif lafa uume jedhu fidiif mucaadhaaf kanuma dhala. Jedhamu. Waaqayyo samiif lafa kan uume jedhu seera uumamaa keessa hin jiru. Yesuus samiif lafa uume jette miti afaan keerraa dubbatte nama Yesuus osoo hin taane Waaqayyo calqaba bantiiwwan waaqaa fi lafa uumedha. Waa'ee waaqaa si gaafatte moo waa'ee Yesuusii si gaafatte mucaa'uun? Yesuus Maaxaam turu dhaabbadhu daraartuun kan si gaafatte waa'ee Yesuus uumamaadhaan uumaadhaa maal uume si jennaan lafa waaqa uumeetti hin jette. Abdii akkas miti. Akkas jechuu osoo hin taane lafa fi samii kan uume Yesuus osoo hin taane Waaqayyodha. Ishi wanta Yesuus uume fidi ka uumaa erga ta'e. Wanta Yesuus uume moo? Yesuus kan inni uume jiraachuumti keenya kunuu sababa isaati. Addisu dhiisi mucaa uumaan beekuu dhiisi. Addisu mucaa wangeelan beekuu naasuusisin asirraa gastiirra naasuusisin ati qofa fooloorsii barbaade dhufe. Namni gaaffii gaafachuu barbaadu haa dhufu hundee. Fooloorsii barbaade dhufe mucaan wangeelan beeku. Maal ante fooloorsii maal? Wangeelan beeku. Itti amanee tanan jira koon. Ilakki itti amante malee hin beektu wangeela dhiisin dubbisne. Wangeela wajjin waliin beektan. Akka gooftaa Yesuus karaa ta'e jechaadha bareechee tanan beeka. Dhaqa wal baraadha dhageessee gurraan dhageessee keessa kaate malee. Gooftaa Yesuus karaadha kan jedhu. Macaafa Yohaannis keessa dhaqii dubbisiisin jedhe gooftaa Yesuus karaadha. Allaan immoo karaadha kan jedhu immoo natti himi. Macaafa Yohaannis kan jedhu. Silumaa karaa miti sitti meeraan. Karaa miti itti gahumsa malee karaa miti Allahan silumaa itti gahumsa namni itti gahu sitti meen ture. Yes. Dhaqii dubbisi kaseera uumamaa keessatti immoo akkas macaafa Yohaannis keessatti Yesuus karaadhaadha. Macaafa Yohaannis kan jedhu hin jiru. Macaafa Yohaannis kan jedhu hin jiru. Hin jiru. Wangeela Yohaannis kan jedhu macaafa Yohaannis osoo hin taane wangeela Yohaannis. Akkasin jetture. Mucaan wangeelan beeku addisu. Rabbi jira naasuusisinaa mucaa wangeelan gaafata bataara. Kana akkas hin baddan. Dhugaa sitti mu wangeela Yohaannis boqonnaa kudha lakkoofsa jaarratti anaan yoo ta'e malee eenyuyyuu gara abbaa dhufuu hin danda'u jedha. Abbaan kun immoo eenyudha? Waaqayyo isa calqaba bantiiwwan waaqaa fi lafa uume kanadha. Fura usaji. Eshoo kanaafiyyuu nuti karaa miti kan jenne nu itti gahumsa waaqa abbaa sanatti gahuudha. Siigalee Nabi Muhammad Yesuus karaadha jarri sirriidha. Karaadha. Karaa rabbitti geessu. Nabi Muhammad karaadha. Ani karaadha kan karaadha. Okay. Karaa gooftaa Yesuus garuu karaa gara abbaatti geessuudha mitiire? Karaa saba Israa'el qofaaf kan saba